dhaabbileen garaagaraa tajaajila hawaasaaf kennan teeknoolojiin dijitaalessuun tajaajila kennan ammayyeessaa jiru. Koleejii meedikaalaa hospitaala yakkaatiit 12 mana galmeetii eegalee tajaajila isaa kan dijitaalesse yoo ta'u, namoonni hospitaalichatti tajaajila argachuuf dhufan tajaajilli hospitaalichi kennaa jiru yeroo fi dhamaati isaanii kan oolche ta'uu himaniiru. Amma baay'ee gaariidha. Rakkoon hin jiru. Doktari biraan deema. Doktari farmaasii gaggeessanii qoricha naa kenni mana deemuuf jira. Waa hin jiru. Darasanii walaa minaa baay kompiitar. Baqa. Dijitaala ma hoonu wixeetuun tolo maakiyyaa tinchalaadha. Silaazii akkamannaan tolo yaaganyaa noo maalatu. Tajaajilli kennamu dijitaala ta'uun isaa bu'aan qorannoo hatattamaan dhufee hatattamaan yaalaa akka argannu nu gargaareera. Qorannoof dhiiga yeroo tokko yoo kennite isaan achumatti odeeffannoo wal jijjiiruun bu'aa isaa nutti himu. Olii gadi deemuun hin barbaachisu. Abbaan koo rakkoo itittuu dhiigaa qaba. Yeroo yeroon qorannoon geggeeffama. Osoo akkaataa duriitiin ta'ee bu'aan qorannoo dafee hin dhufu waan ta'eef abbaan koo miidhamuu danda'a ture. Amma garuu yeroo gabaabaa keessatti qoratanii qoricha kennuufi. Asumatti dhiiga fuudhu, asumatti qoratu, sistamaan bakka fuudhanii deemanii ka'anii asitti fayyadamna malee nuti deemaa jirru mutuun jiru. Malee asumatti sistamaan fayyadamaa jirra, bareeda nu gargaaraa jiru, wanti nuti gargaaraa jiru. Koleejii meedikaalaa hospitaala yakkaatiit 12 itti aanaan kenniinsa tajaajila yaala fayyaa Dr. Eliyaas Tawaabaa hospitaalichi waggaa sadi dura tajaajila kennu ammayyeessuuf hojii bal'aa kan hojjete ta'uu himaniiru. Xinaa zaffuun ingilii kamaazammanyaa mangatutti aandu siistamuun yexinaa siraatuun taqalaaxxafa maaraginu. Karaa damee fayyaa ammayyeessuun ittiin danda'amu keessaa tokko kenniinsa tajaajila dijitaalessuudha. Adeemsonni yaala fayyaa irratti mul'atan hojumaata waraqaarraa bilisa ta'uun elektirooniksi qofaan akka raawwataman taasisuudha. Jalqaba kutaa yaalamtoota deddeebanii yaalamanitti eegalle. Waggaa lama as immoo kutaa hundatti tajaajilli kun eegaleera. Tajaajilichi ogeessonni fayyaa odeeffannoo fi ragaa dhukkubsataa akka wal jijjiiran kan gargaare ta'uu Dr. Eliyaas Eeranii rakkoo ragaan dhukkubsataa badeera jedhus hambiseeraa jedhan. Hikmina taarikaachoo yaa hikmina taarik mayyaaza allabatti endemitaawwaqawu. Seenaan yaala fayyaa dhukkubsataa tokko kaa'amuu qaba. Yeroo biraa yeroo deebi'u akka haaraatti osoo hin taane odeeffannoo dhukkubasaa jalqaba beekuun barbaachisaadha. Kanas hojumaanni ammaa kun seenaa dhukkubsataa tokko akka beektu si gargaara. Hojumaata kanaan duraan waraqaan baduun sababa danda'uuf carraan odeeffannoo argachuu keetii dhiphaa ture. Ogeessonni waraqaa barreessuu irraa walaba ta'uun yeroo isaanii dhukkubsataa yaaluu irratti qofa akka xiyyeeffatan taasisuun teeknooloojii yeroo hojiis qusatedha jedhan Dr. Eliyaas. Hojiirra oolmaan dijitaalaa kun namoonni yaala argachuuf gara kutaa yaala tasaa dhufan daqiiqaa shan keessatti tajaajila yaala fayyaa argatanii gara dhibbeentaa 98 kan guddise ta'us himaniiru. Hikmannaa galootii maagneet maxxaanee በአምስት ደቂቃ ውስጥ ወደ 98% ለማድረስ ይችላል ማለት ነው። ነሞን ያለፈያ አርገቹፍ ገረኩታ ያለተሳድፈን ደቂቃ ሸንኬሰቲ ተጃጅለ ያለፈያ አርገተን ገረድብንታ 98% ጉደቴራም ሆጂ ወረቃን ሆጀተሙረቲ ኦጌሶኒ ይሮይሳኒ በሬሱረቲ ደበርሱም ኩን ይሮይሳኒ ባየሲንፍቱ ዋንቴቭ ይሮ ኦጌሶታ ኒቁሰታም ኦጌሶኒ ጨራ አርገተኒ ዱኩብሰቶታ ኢሳኒ አከይላለን ኒታይሳም ወንቲ ሁንዲ ወረቃዳን ራወተመ ዋንቴቭ ባሲኒሳስ ኦላናዳም ፎርዳቶ ኮን ኡኩብሰቶኒ ተጃጅለ አርገቱ ጀቹራም